Kan jaalatu waan kana dhungateeti jira. Kan jaalanne immoo jala taa'eeti. Raaguru jira aboo kan dhungatu ilaala waan kana dura. Kan jaalala ishii qabu kee dhungatamu. Aboo kan jaalala adeemaa sanaa qabu. Kee dhungata. Dhagee tana jechuun dhiigan maal roobootiin kan dhufte. Aboo alaabaa deemu. Hayyee. Tana jechuun gadee. Qabsoo Oromootiin gad dhaabbate arraan tana. Dhiiga meeqatu rabbe meeqa odoo ishii fannisuu xiyyiin hin daamee du'e. Dhagee. Kana jechuun doktora beekanya. Doktora meeqa. Qeerroo meeqa. Qeerroo meeqa. Daa'ima meeqaa fi hawwan meeqatti dhabneeti. Arrammoo odoo diinni jiru Finfinnee keessa lalisu jirti. Lalisu jirti duuba. Dhugaa wallahi. Saniifuu duba alaabaa keenya ni jaalannare. Ol ka'ii dhungadoo jala. Oolu. Dhagee. Ol ka'ii. Nunoo. Alaabaan Oromoo Hayyee. kan gartee xiqqaa guddaan fakkaatu. Injifannoon tumma Kan Oromoo. gartee Dhungadoo boodee yoo fayyadaatan. Alaabatan. si. Hayyee. Salee mu godhu gartee Hayyee. alaabaan takkitti motan. Maasha Allah. Oromoo gootawan meeqa kan irra wareegame. Hiikaa isii baatee hiikaa isii beektaa qaban. Arras Dhiigaan ishii dhiigaan dhufte. injifannoon Ta'u uummata Oromooti. uummata Oromoo Tasaba cunqurfamee. Tugeessa Tasaba cunqurfameeti. kanaaf Ni moona. nuti Gatiin wanti biyyoota deemaa jirus dhaamsa Injifannoon dabarsa. taqeerooti. dhaqee hirooti. Asumaan dhaamsa dabarsa. Ammoo yoo fene alaabaa sana ni nyaannaa dhungachuu bira kunneen. Laki. Diddaa gabaa lagachuudha. Kanaaf- Asumaan dhaamsa dabarsa. Arras borus Argayda. Gabaa lagaddaa. Laganne. Warra magaalaa gartee itti dhaaba. dhaaba Eerroo argee lixaata gartee kaleessa dhaamsa har'a dhaamsa bareedetti illee dabarsa. dabarsa Warra boru guyyaa magaalaa qabu hundatu dabarsa. dabarsa Yaada qabdu kannatu qabdatilleen. kanaaf ol qabi Ol qabe ol qabe. Yaada qabdoot. viva Nin qaba. Ati madhuga. Yaadni an qabu bareedaan jechuudha. Ayyee. Sababaa gartee lagannaa magaalaa kanarraa hankee namni jimaa jiidhaa magaalaa fi dumee ishee kanarraa dhabamee jira. Sababaa kanaaf jecha jechuun nuti jimaa gugubaa kanaa yaa'u. Mayi beeka birraa moo? Mayi kanarratti baay'ikooti Jimaa goggogaan akka jiidhaa magaalaa seena jaaniti. Goggogaa kana qofa Asitti jechuudha. eegalan An dukkaana kiyya guyyaa sadii hin cufe ammaan tanaayyee. Dhaamsina ni qabu. Baay'ikoot garuu biyya biraa keessa jira. Dhaamsina ni qabu jechuudha. Tillee gartee taraa keenya guyyaa afurii dhaabnee jirtu. Dhaabdanii jirtan. Silaa kadhatan. Qamaasiitu kufa malee. Ee. Qamaan itti fufaa. Amaatii kufa malee qamaan itti fufaa. Qabsoon Qabsoon taqeerooti. taqeerooti. Bilisummaan uummata Oromooti. Uummata Oromooti. Injifannoon uummata Oromooti. Akkas. Alaabaan teenya dhiigaan dhufte ni bilisoomna. Kanan jaabi qabu maal taas. Qamaatu kufa malee qamaatiin itti fufaa. Qamaatu kufa malee qamaatiin itti fufaa. As deebiin. Qamaatiin bilisummaa booda jedhanii obbo Jawaar keenyaaf nu dabarsaa itti qeerroon biyya teessee. Din qamaanuu garuu Somaaleen kurtaa guurattee har'a yaate jirti beektaa. Hayilamaariyaam malee nama hundooyitu. Kurtaa guurattee Somaaleen nuti Hayilamaariyaam kana gartee har'a jissineetuma gartee wanni keenya argatu qabnaa gartee jimaa keenya qamoo qabnaa. Gayyaate jiru. Warri gariin ammoo oorruu dhaqee Hawwee oorrutti gaanuraadhaan viidiyoo. warri gariin oorruu dhaqee beektaa oorrutti gartee jimaa guuratu. Hayyee. Silaa tokko jijjiirraa. Ati wadaa itti lafa. Sabuu hanumaa tokko horaabamaa jiru. Ifi deemsi fuula maa Fuula. Kunoo. waan akka waraabdi qoy